caaltu maalis godhe maalin balleessina akkas calistee barristeef. Ifa marabra. Namni waas dubbate jira hojiraati nan nusin natti mi garu. Lakki. Namni waan tokko natti dubbate iyyuu jiru rabbirra. Maal barrisee dhuftee na jibbite moo? Rabbirra garaa maaliin nan si jibba. Baadiyyaa kana keessatti bare magaalaa guddaa sana keessa jiraachuu waan na sodaachiseefan baqadhee dhufe rabbirra. Kanaaf ahabadus haa tolus asuma jiraachuun filadheera. Caaltu qoosfan feemtii bar. Qophaa'e surraa faabira bullee bursu biikaanee ol baana. Kunillee waan ta'u natti hin fakkaatu. Aduun isinitti dheeraam deemaa maaloo. Ani wantaan sitti dhiisee deemsitti fakkaata. Beek caaltu. Kan laphee keesseeru laphee koo keessa isin dhabamu. Barumsa koo isaa fi yeroon xumuradhee deebi'ee waliin jiraan. Hammasitti moo mana sii kireessee yookiin immoo maatii koo bira taa'uu dandeessa. Dhageessaa. Dubbiin kun maatii kootiifis ta'ee mucaa kootiif salphina. Kanaafuu akka dhuftetti afaan kee qabadhuti bayi deemi. Mucaa garuu asitti dhiistee deemta. Caaltu. Na deebisi malee. Kanuma deebiin koo. Deebiin kee kanaa caaltu. Eeyyee. Carraa mucaa kana sagara fuulduratti yaaddeettaa garuu. Maalan godhaa surraa? Carraa isheeti. Biqiltuu cooba jalatti biqilti. Maalan godha itteeti surraa? Cooba ishee yeroo amran egaa akka isheen akka gaariitti guddattu beeki. Rabbirraa. Keessa koo rabbirraan jira. Rabbirraan immoo mucaa koof ni gadda. Maaltu beeka? Isheenis borna komatti ta'a. Hodhu rabbirraa. Haadhas abbaas ta'e guddise. Kan lafarratti sitti kenne waaqa irratti si harkaa fudhadha. Wabiin keenya suurraaf rabbidha. Hodhu rabbirraa. Caaltu. Kana sinaan jette kanaaf faadaan siiseen. Maaloo gargaran bayinaati kottu waliin galla. An egaa dhimma sagaagaltu ganda sooruuf hin qabuti bayinarraa. Bayinarraa. Lakki. Inta rabbirraa. Osoon jaarsa kee wajjin taa'inaa sin deebi'ee deefiman kaasimu. Inni yoom gattaa itteetu konkolaachisaa ta'uun bubbee ta'udha kan hin qabamne. Carraa akkamiitu akka isatti na qabe ani hin beeku garuu. Ani akka nama nutti garuu konkolaachisaa jechuun beelaaf dheebuun odoo isan dhoowwin. Tabbii fallayyaan odoo isan mo'an. Isa beela'eef manaan. Isa daariif uffata. Haadhaaf mucaa. Mucaa abbaa faadhan kan ga'u goota lammiiti. Kanaaf abbaa mana akkasii argachuu keef boonuu qabda. Inni osoo kana dhagaye. Dhaga'uu maal isa barbaachisa? Hojii isaa guyyaa guyyaati. Kun jiru maaliiti? Lubbuu ofii gurguranii jiraachuu. Jettee hirme. Maalan godhare? Lafa inni jirutti rabbisaa eegu malee waan hin jedhu hin qabu. Odoo dubbannuu burganama deemuun koonaaf. Ees? Hoonaa danda'ame haadha mucaa kanaas fideen dhufa.
Hunda caalaa mucaa kanaaf ni barbaachifti. Nu maaltu nu dhibe? Tole sii jennaan fedhii kottu. Ijoollee sabadduni. Akaakaa faana bashannanaa dha. Akaakaan kee horee attam ta'an? Mana ciisaa jiru. Hin ciisani? Aduun collibsi garbittii koo. Hawa. Hawa eenyuti? Fayyaara. Fayyaara eenyu? Abdiisaa. Abdiisaa eenyu? Kitila. Kitila eenyu? Yaadata. Yaadata eenyu? Hirphaa. Hirphaa eenyu? Gorree. Gorree eenyu? Sargoo. Sargoo eenyu? Dooyyoo. Dooyyoo eenyu? Jaartee. Jaartee eenyu? Haluu. Haluu eenyu? Daaragooti. Daaragooti eenyu? Akaakoo. Akaakoo eenyu? Dooroo. Dooroo eenyu? Gabeennaa. Gabinya eenyu? Horroo. Horroo eenyu? Jaawwii. Jaawwii eenyu? Macha. Macha eenyu? Booranaa. Booranaa eenyu? Oromoo. Ati hoo? Ani siluu Oromoo. Hawan sirba dandeessaa? Naa sirbitaame. Baala geeshee baala laaddu maala geessee maafna yaaddu qanyitii jabbii bukkee daalachaa asii sarbii shagge fuudhee dhaabatta qanyitii jabbii bukkee daalachaa asii sarbii shagge fuudhee dhaabatta. Wala mattooti mo? Nanja. Maal barbaadde? Rabbiraa barbaadee furii jira laata? Rabbirraan jiru. Seenuu danda'a? Seeni. Seeni kottu. Maal jedhufti? Caakuu ilaaluu dhufe. Rabbiraan yeroo barbaadde kootu ilaallaan jedheera. Eessatti ilaaltare? Innoo fudhatee Ameerikaa deemeera. Yoom garuu? Inni yoomiyyuu haa ta'u. Mucaa koo saqqaaltee hidhuudhaaf yaaliin ati goote si jalaa fashalaa'eera. Amma ka'ii bayi! Anillee isa sakaaluuf yaalii ani godhe tokkoyyuu jiru. Haatiif ilmi garuu adda adda. Arraba keessa irratti dhulfaatoo garuu. Lolla! Oo. Honnarraa baaskan. Bayi. Baamma. Giifti fuuldura dhaabatte deebii kennita. Bayin siin. Arrabas. Bayi koo. Maal koko. Bayin siin. Tollo. Oo. Oo. Niitiin kun lammata yoo dhufte dallaa kan akkan seensisu. Tole seensisu waan tokkoon seensisu. Eeyyee. Seensisu. Tollo. Oo. Oo. Wanta agarte wanta dhageesse mun xebexebin. Homaa waan tokko maalan argees maalan dhagees giifti. Testembisiin hin jirtu. Callis. Tole. Argitaa yaa Rabbi. Hiyyummaa koof ganna darba. Argitaa yaa Waaqa. Hiyyummaa koof. Hiyyummaa. Hiyyummaa. Hiyyummaa koof. Hiyyummaa. Maanyaatu. Eskireen muutan. Meeqa turee boleetti ijoollee kana keessumsiisi.
Yeba konkolaataa wanna yaade keessa simboo kunaraade biraan nageessa jedhoo kana jaarsi kenna. Konkolaataanummaa kanuma isaati. Sayyi ko kupofte? Eena, jee nagatti. Surra, ooko. Caakoo dhaqii gaafadhuun. Oo, dhiifama. Caakee dhaqii gaafadhuun. Maalu ta'e? Maal isatti baddee caaltu? Jira isatti badeettaniitu. Ergaa Rabbiraan si kaasii kennuuf yeroo hedduun si barbaadee si dhabe. Warra ollaa keen kooruu ta'een beeku yeroo namni gaafatu nama jalaa callisu. Kana gaa ergaa Rabbiraan si kaa'e. Dhiifama caaltu. Buna illee siin hin jenne. Homaa miti. Ulfaadha. Nagaan oola. Jadi qaatis kottu na gaafadhu. Anis dhufeensa gaafadha. Tole. Nagaan oola. Caaltu attam jirta. Nagaasti dhaamuuf keessa argachuuf hin dandeenye. Akkas dhaqneef immoo yeroon koo muraasa. Yeroo ati xalaa kana dubbistu biyya keessa iyyuu hin jiru ta'a. Ji'a ja'a dura. Sifan immoo fayyaa ishiiti. Akka garaan haadhaas rakkisu immoo beekamaadha. Yeroo barbaadde warra koo bira dhaqxee ishee ilaaluu dandeessa. Yaada kee jijjiirranis achuma taa'uu dandeessa. Mucaa kee wajjin iddoo tokkotti akkan isin argadhu abdii guddaan qaba. Nagaan naa taa'e. Jaalalaaf kabajaan isiif qabu yoomiyyuu akka hin jijjiiramne beeke. Nagaatti. Rabbirraa. Kun dubbatti waa yaaduu har'a har'aa jedhoo anoo samiidhumatu gadi dhiyaateen se'e. Dhugaa keeti. Yaaduddaan. Haati mucaa kanaa dhuftee turte. Yoo Mucaa koon ilaalettee dhufte ka? maal jettee garuu immaa mucaa ishee agarte? Maal abbaa ishee jetti nan ari'anoo? Harmeenii balleessite maal qaba osoo mucaa ishee agarte? Dhalaam waan dhalli nama gootu immoo Callis! Yeroo mucaan koon maqaan xuraa'u hojjettuu irraa dhashee sanaa olitti immoo hojjettuu isaa fuudhee nadheen ganda bunatti hin dhudhu. Ani garuu gurra kootiin kana dhaga'u mannaa du'ee dachee kana ta'uu naa wayya. Egaa akkas gooteef waan dhokatee hafu sitti hin fakkaatin. Baadiyyaa kasii ijoollee gaheenyatti kasii musliimsite suuraa koo suuraa fakkii nama gaarii suuraa fakkii riyaa qulqulluu riyaa sansaniibbee riyaa gaafa rakkoo horii gammoojjaan kee gootummaan kee bakkee ibsaa immoo
Manaki. Hinyatti yoo dhabdeen jikee gaariidha. Haadhatti hedduu si ergatte. Kan lolaa gannaa si lolaasanii. Kan abbaa kee yoo dhabdeen bootii hedduu si ergatte irraa si dhangalaasaniiru. Kan abbolaa firoota kee yoo dhabdeen si caalumatti argatteetta. Kun hunduu garuu si deebisuu hin dandeenye. Surraa kombo lapheen bara baraaf si boose. Dura caala ofii kootiif immoo kana booda arginu. Nagaatti surraa nagaatti. Tay. Obbo Suuraan hin jiranii? Ati maal taataafi? Hojjettuu isaaniin ture. Eegaa nageenyi ta'ee hirmii kee baafadhu. Obbo Suuraan boqoteera. Maal? Nambade. Obbo Sanyiinoo. Innis deega hiriyyaan isaa boqotee booda hojii gadhiisee gara magaalaa Finfinneetti galeera. Maaliif? Yooni boosa ta'e boo'ichi kee dhimmaa kee lolaatu karaa taatee sitti naa geessu. Yooni kolfita ni taphatta ta'e immoo sagaleen kee itti naa hammatu. Kolfi keessa ta'e taphni kee karaa jala kana raasee laphee isaaniis akka dhagaa jabaate kana naa laaffisee liphii takkasii naa agarsiisu. Garaa isaanii ilaalaa. Dhiima takka mucaa koo waliin nagarsiisa. Okay, bye. Marsi gargaaru obboleetti. Warra mana kanaa barbaadeen ture jiru laata? Haati mana kanaa maaluma? Manni kuni mana rabbirraafaa mana bodhugumaafaa miti? Obbo dhuguma. Maarree bari isaan eega mana kana gurguranii bakka kanatti galanii turaniiru. Nan goyomsiina. Tasgabbaa obboleetti. Nan goyomsiina. Mucaa kunaa fida. Kan kanaan achi mana kanatti rabbalaatu bu'a. Jechuun waan ati anaaf haaraadha. Mucaa seettees immoo seentee ilaaluu dandeessa. Kottu. Natti argisiisuu dandeessuure. Maal? Mana isaanii. Obboleetti kun baay'een gadda. Anaaf isaaniin kan walitti nu fide faddaalaadha. Ani immoo eegan biyya hambaati biyya kootti eegan dhufe yeroo dhiyoodha. Baay'isee keessa isaas baay'isee hin beeku. Maalas godhe. Maaliif mucaa koo wajjiniin garaa gara na fageessite? Maali yaadatti? Baik gari. Mesti ya. Menanya tam? Baik gari. Lewat. Kurca sih udah frak. Betul.
Jaalateetta. Maal jedhu. Kam. Egaa barumsaa wajjin gara mana keetti. Galatoomii Dooktar Gargaarsaa Naannootiif baay'ee si galateeffadha. Maamti. Guyyaa jira mucaa kee akka nuti siin. Omaa rakkoon jiru fayyaa ta'e. Hello. Harka fuune kurnaalaa Dooktara biraadha akkam jirtu? Oh, Dooktora attam jirtu fayyaa keessanii? Akkam kurnaalaa ammayyuu faanni isheen argamne? Eeni tadeemnee turre miseensota keenya wajjinis ilaalleerra. Cimnaanis gadi fageenyaan qorannoo irratti adeemsifnee dhugaadhumaan isiniin jedha Dooktor aanaa keenya keessa akkasiin hin jirre kumatti isinii mirkaneessa. Maarree kana dachee moo samii seente jedhama ree kurnaala? Humna tokko gara aanaa limmuutti gad ergineeti miseensa achi jiranii wajjin qindoominaan qorannoo adeemsisanii akka isaan ilaalan gochuudhaaf ni yaallaka. Kurnaala jechaan ittiin sin galateeffadhu hin qabu garuu. Homaa miti Dooktor, homaa miti ulfaadhaa. Siif. Play you. What? One game, one-on-one. Maal laalaa jirta? Oh, what? Your heart. Come on. You're out of your mind. So what, you gonna bitch up? What's that supposed to be? Psychology? Look, I know why you broke up with me in college. And not that it wasn't messed up. Barumsa isheen tokkoffaa kan baateef jaalatamtuuf kabajamtuu kan taate mucaa koo. Yeroo isheetti kan akka gaariitti itti gargaaramtu badhaasaanii fideef ama abbaa ishee harkaa fudhattu qaba. Mee natti agarsiisi. Waat nuti saaqil. Natti agarsiisi. I'll buy you. Abbaa galatoomi. Ati abbaa gaariidha. Abbaa isa dhugaa. Dhuguma abbaa ta'e. Galatoomi. Galatoomi. Siif maal filannoo keetimii? Filannoon kee yoomiyyuu filannoo kooti abba. Badhaasa keessa hedduu jaalladheera. All about ball. Monica. Amma waan tokko waa yaada keessa na dhufeef sin jeequ. Kophaa kun ta'a. You once said the reason I beat you was because you wanted me to. So? So, Maal laata kan mucaa kan takka akkas godhu? Siif maal taate? Maaliif natti namtu? Siif akkas gadditee ilaaluun anaaf akka du'a ta'e beeke. Yeroo akkas taatu akka lubbuun koo cinqamtus naaf hubadhu. Abbaa, anis akkasi gaddisiisuuf hin taane beeki. Kanaaf jedhee obsee. Maal siif? Abbanamfa harmootiin dhufa. Abbanamfa harmootiin dhufa.
Abbaayyoon dhufa harmee wajjin dhufa. Si dhageessa lammata gaafee qabsiina gaafate. Ani haadha kee miti. Gaddeebii wayii. Kana dhaanii gombisanii. Siif maaf akkas yaadni si bada? Yoo waan fedhellee ta'e natti muu qabdaa beeke. Jaalatu qabeelaa. Abbaa, nan jibbi ture. Maanittiin si jibbu? Lapheesti jabaatu wanta nuuf keessaa qabsitti fakkaataa siif. Waanaa seenika. Sifatiin beektu malee ati mataan kee anaaf waadadha. Waadaa bara. Abbaan koo sida. Harmeen dahee koo eenyudha? Eessa jirti? Jaamaa isaa taatu kan nama nagarre. Duudaa isaa taatu kan namaaf tolaan dhageenye. Naafa isaa taatu kan dachiirra foqoqtu. Haadha koo naa fidi. Badhaasa kee guyyaan akkuma na badhaaftu kana. Haadha koos naa fidi. Siifeessaa akkasii jalqabuun beeku. Haati kee haadha gaarii akka taate garuu sittuun barbaada. Akkaatas gaaf tokko na gaafattu eegaan ture. Isaan dura haadha kee argachuuf ani godhanaaf hin milkoof. Lubbuun hin jirtu jechuudha. Ragaa qubsaan hin qabu hin jiru siif. Karaa daldalaa socho'an turuu ishee akka tasaa naannoo dhabamu ishee malee wanni hin beeku hin jiru siif. Maal wayya reega haadha koo osoo hin dharra'u osoo lubbuun goshee hawwatuun hafa jechuudha. Siif. Kana booda lama ta'anii barbaacha keenyatti fuuna. Yoo rabbi jedheen harkanna ta'a. Abbaa koo sin jaalladha. Abbaa yaada namaa hubatu gooftaan naa kennuusaaf naan galateeffadha. Sin jaalladha turuu. Haati keessa jaalatti. Akkamitti gargar baatan garuu? Seenaa isaa dheeradha siif. Yeroo roositti mamma keemii baanee qilleensa fudhannee deebi'u. Siifan jedhee kan maqaa keessi muggaa si haadha kee caaltu. Maaliif akka siifan siin jette isheetu beeka garuu. Siifan ani haadha kee miti. Simboon baattee kan si guddistee haadha kee miti. Na tarra kaatee haadha koo jettuuf. Sirriidha. Sillachuu haadha kooti. Isheen ji'a sagal gadameessa isheetti na baatte. Midhaan koo isa jalqabaa kan ta'e kan harma ishee na hoositti addadha malee. Maaliif sin barbaanne ree? Ishee yoo na dhalachuu kee iyyuu raanfatteetti. Haati koo haadhan moo ishee raanfattu miti. Yoo na dirqiitu qabeeti malee. Maalitti beektati? Abbaan koo eenyummaa ishee natti beera. Irra caalaa immoo qaamni ishee gartokkenna keessa jiru ragaa naaf ba'a. Mucaan koo yeroo inni jiruura olee manatti galu dubbii akkasitti dubbattee mataa isaan nukkubsin. Waa'ee haadha koo irratti eenyu caalatti kan cinqamu abbaa kooti. Abbaa koof immoo eenyuun olitti na yaadaaf. Kan hedduu na dinqu garuu yeroo waa'een haadha koo maaliif akka mataan isin dhukkubudha.
Hey sister. Akkam jirtu? Oolmaan akkam? Bareedaadha. Jiru? Bareeda. Sirraa bareedee. Dhugaa jedhame? Dhugaa. Galatoo. Keessumaa tokko ta'ee si eegaa jira. Keessumaa akkamii? Namaan beekuu miti. Dokter Rabra. Fayyaadaati. Ati usii barbaadan malee barbaadde miti? Dhuguma dubbachuuf taanaan nama dubbaru guyyumaa irraallee maal akka ta'e beeksisanii. Egaa arri cimaataa ni turta moo ni baata? Bokooti. Baddaleen ammallee wal jaalatu jechuudha. Isa keessa dhokadhe yoo nagee daannoo tamisti fakkaateeti. Atammayyoo akkamii dhugaatii kana jiru walitti nararamne? Yoomillee walitti naraaramu. Madaan isaan uumame ammallee hin qorre. Hello. Doktor Rabbiraa barbaadee tan ture. Isaanuma harmeen isaanii fayyaa isaaniiti. Gurba, anillee sagalee koo jijjiirradheeni si gowwoomsuu barbaade akkamiin na barte? Harmee hanga fedhe jijjiirrattullee afurri kee shiboo keessa kutee qilleensa keessa qaxxaamuree yeroo gurra koosee dhiiga keenya keessa oliif gadi onneen koo tamsaaftu. Lafeen qaama kee qaama koo tubdee jirtu. Walumaa galatti qaamni gartokkeen keenya keessa jiru eenyummaa isaa olaala jetteeti. Gurbaa, maal jecha akkas nama gammachiisu kun? Anillee burii laaqana akkana wajjin nyaattuu fi jedheetan si bilbile. Boruun danda'u harmee haajaa biroon nan qabuuf. Affeerran kee dhiyeena oonuuf ta'e maal sitti fakkaata? In dandeessa. Tole gaarme. Abbaattis nagaa naa. Tole tole. Tan siima. Borummoo 99 taanee dhufna. Ibbayyuu ta'a kottaa. Dandeessaa ree? Abshir. Tole harmee sin jaaladha. Ani sin jaalladha. Boruuf akkam goo? Leeloof boruun baadiyyaa booniif maal dubbatte? Manni wanaatiin natti ta'e haa jedhanii achuu ga'eera. Maal nagumaa miti? Naguma warra dubbisuudhaaf malee. Tole gaasanyii hojiin akkam ree? Qaawwaan karaa suuraa nagduutti uumame kun akkamittiin cuqqaala malaataa. Keessumaa ammoo yeroo hojiin ta'u suma sunatti mul'ata. Hojiin calqabee darbe hanga tokko iddoo dhanga'u ture. Anis atis baqannee magaalatti galle malee. Akkuma isaa osoo jiru muxxurratanii yoo lubbuun dabarte yoo kun gootummaadha. Kanaaf ikaa suuraa isaa osoo uummata tajaajilu lubbuun isaa darbe kan jedhame siidaa yaadannoo kan dhaabateef. Siidaan isaa hojii isaa gaarii
Kanan gaarraatti uummata naannoo sana keessaa hin baane. Ati waan beektu natti fakkaata. Kilinika inni calqabee darbe. Arra guddatee hospitaala yaadannoo surraa jedhamee moggaafamuusa. Ana caalaati waan beektudha. Amala koo rakkisaa danda'ee bareedduu naa wajjin jiraate anaan na leenjise guyyaa 5 gidduutti busaan harkaa fudhate. Akkanan ta'in seenye. Kamittiin akkasumaan jettati an qullummaan natti dhaga'ama. Siif rabni. Eeyyeen abbaa kitaaba dubbisaan jira. Siif borga namoonni deemuuf waliin arginu. Buliin immoo. Bulu siif konkolaataa qabadhe waan deemuuf dafeen deebi'a. Suuta jedhii of immoo hin kaa'ate. Abbaa koo. Oko. Sin jaalladha. Ani sin jaalladha turuuko. Ilkaa immoo. Yaa Waaqayyo, ifa kee dura naaf qabiif, guca kee naaf ibsiif, abbaa koo naa gargaari, haadha koo iddoo jirtu, abbaa kootti naaf mul'isi, haadhaaf abbaa koo tulluu naa godhi, gamaa gamanatti walitti naaf agarsiisi, haadha koo lubbuu ishee naaf eegi, osoon haadha koo hin argin. Jisi. Amin. Harmi anga fedhe jijjiirratullee afur keessa keessa kutee qilleensa keessa qaxxaamure yeroo gurra goosee dhiiga keenya keessa oliif gadi onneen qotamsaaf lafeen qaama kee qaama kootu dee jirtu. Walumaa galatti qaamni gartokkeen keenya keessa jiru eenyummaa isaa olaala jetteeti. Waa'ee mucaa kana akka wal dhabsiifnu hin barbaada. Asisen deebisin ribuu abidda buute see godhe narraas mucaa koorraas fageessi. Kanan kana godhe immoo jaalala tokkicha ilma kootiif qabuuf ta'u sanaa beeke. Yakkatti na duraan lakkaa'in. Malo na birmada namana wame.
Doktor abdiin qabdu. Harme. Caaltuun argadheef. Caaltu? Siif abjuu ture kana akkasitti hin beeku akkamitti akka tiitus naaf hin beeku haati kee caaltu. Maal? Kakak hospitala beetan? Caaltu Hinduin caaltu. Mucaa kee ishee yaadaan dhibamte. Ishee halkanii guyyaa si iyyaafatu. Mee al takka milladhu caaltu. Hinduin caaltu. Harme. Haadhaku. Deessuuku. Hinduin harme. Hinduin harme. Hinduin. Eela laphee kee cabse. Mee ana dhala keetti himadhu. Jaalalaan ani siif qabu. Mee qaroo koo keessa hubadhu. Si gaafannaan. Si iyyaafannaan duuteetti naan jedhanii marme. Harme.
Jallata nemo, siji beta lata, dabarse sinkenun, kesa tormalalun, obi kon samamu, karto ke kodabun, kabidan wadabun, hidi itu tahafun. Danan hadu batu